الله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Darsiin 22ffa'aa dhibba boodaan aayaata 17 irraa kaatee ilaa aayaata 31tti deemti suuratul kahfi. يقول الله عز وجل ربي كجو وترى الشمس مخاطبا لمحمد الله نبي محمد الدبتانا أكجو وترى الشمس أدو نقرت يا محمد إذا طلعت قبات tazaawaruun tan dabdu garta afaan goda ijoollee irraa jiyaa mirga nama keessa jiru jechuudha. Afaan goda ijoolleen keessa jirturraa jiyaa mirga nama keessa jiru. Edoo goda sun keessa jiraatte aduun hoggaanii fi baatu mogguma jogolma sun baati. Yogga seentu jogolma kana baati. Ijoolleen ammoo harma jirti. Aduun bahaa hin dhaqqabdu. Aduun seennaa hin dhaqqabdu. Ifa aduu immoo itti fayyadatan jechuudha. Goda keessaa inni ifa aduun ittiin baatu immoo karaamaa ijoollee sunii jechuudha. Goda gara mirga goda nama keessa jiruu jettanii. Watara shamsa aduu ni garta yaa nama waa arku takkaahuu yaa Muhammadoo ni agarta yoggaanii fi aduun baatu tan dhiiftee dabdu garta afaan goda ijoolleen keessa jirtuurraa jiyaa mirga nama keessa jiruutti. Wa idhaa gharabat oggu seentummoo taqriduhum isaan dhiifti zaata shimaali jihaa bitaa nama goda keessa jiruutti. Akkana ta'uu gaggaragalee jira. Amma fakkiidhaa gonni sun afaan isaa akkana gaggaragalee jira. Yoggaanii fi seentu kunoo bita baati. Yogga baatu immoo kunoo mirga baati. Ijoolleen ammoo goduma kana keessa jirti. Oowwi aduudhaa hin dhaqqabu. Ifni aduudhaa itti fayyadama. Ammoo mughayyabaata waan gaa ghaybiidhaa ta rabbal aalamiinaan keeyfiyyaa sitti naman dirqin. Eeysa gonni sun akkamii afaan baa garagalan moo seenna'a? Afaan yoo seenna garagalan hin ta'u. Yoo baha garagalaniis hin ta'u. Yommuu kibba garagalan ni ta'a. Akkas godhe amma quraanni qabu. Wahum haala isaan bal'oo godaa keessa jiranii. Dhaalika aduun iftiinsaatuma oowwi aduudhaa tuquu dhabuun kun min aayaatillaahi alaamaa dandeettii tokkummaa rabbii irra qajeelchurraahi jechuudha. Alaamaa dandeettii tokkummaa rabbii irra qajeelchurraahi. Namni rabbiin qajeelchuu fedhee qajeelche isaa qajeelaadha. Namni rabbiin jallisuu fedhee jallise falan tajida lahu waliyyan murshida ilmi namaa ka qajeelchu hin jiru. وتحسب Galeessini akkas ilaal ma'anaan isaa. Oggu ma'anaan isaa sii gale akkaataan isaa akkasi fakkaatu kunoo hulaan kanuma laal. Ijoolleen jogola sun jala yoo ol jiraattes aduu asriitii itti baha. Jogola sun jala yoo jiraattes aduu ganamaatii itti baha. Jogola kana yoo jiraatte immoo aduun galgalaa ganamaan dhaqqabdi. Gamas jala yoo jiraattes aduun galgalaa ganamaan dhaqqabdi. Matuma lullee hafna laaduu. Biyya isaanii ni bane malee biyyi itti argamu kunis. Bar duruu fixee mi'a Afrikaan jette. Mughayyabaata irraayi Rabbal aalamiinaan hin dirqine bakkattiin sun eessa keefiyyaan sun akkamii akkuma waan nurraa fagoodha. Sulaalama dhiyeenya kana dubbachaa dhufne kasamii nama baasu akkanuma ol kuta akkana deela gara gaggala wayii mere akkasuma itoo ati hin jiiniin hin ja'a baran. An hammaan dandayu akka namni gaafii fi kanaaf hin cinqanneef waan hin danda'u durumaan hin fixa. Haaya. وتحسبهم وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Ja'aani ammaas Rabbiin Muhammaduma dubbata. Wataasabuhum joollee sanni yaaddanii herregda yaa Muhammadow. Eeqaabaa dammaqoo ta'uudha herregda. Wahum ruquudun isaanii immoo hirriiba jiru. Wanni ni jiran hin rafne ni dhaganii yaadu ija takkaan rafanii takka immoo bana. Ija takkaan wayii ofirraa eegan takka immoo hirriiba jirti. Wataasabuhum isaan ni yaaddanii herregda. Eeqaabaa dammaqoo ta'uudha herregda. Haala wahum ruquudun kan ammoo ciisa jiran kan hirriiba jiran. Waani ijji takka raftee takka waa eeyduuf jechu. Wanuqallibuhum isaan gara gaggalchina. Zaata yamiinii cinaacha mirgaatii fi cinaacha bitaatti. Ama tokko tokko gara galan. Ogguu amata dhibbaa gahan marraa dhibba gara galan. Wanuqallibuhum ammoo ji'aame cinaacha mirgaa bitaa gara galchina amatatti amatatti. Haaya akkasiimi wakalbuhum ammoo sareen isaanii ijoolleen hoggaanii fi amantii biyyaa jibbanii goda gaaraatti hoggo yaa'an sareen loonuma biraahi itti ida'amte. Saree jannata seentu yoo jedhan saree warra gaaraa san. Akkasi tokko ijoolleen goda seente akkuma guukaanuu sareen manan seentu abaaduma teessee qe'ee eeydu akkasuma abaaduma godaatti ta'a. Wa kalbuhum sareen isaanii immoo baasixun ziraa'eehii dhundhuma lama dhundhummee lamaan aftee jirti. Bilwasiidiin afaan godaa abaada godaa jechuudha. Law ixxala'ta alayhim edoo irra mul'attee Muhammadoowi lawallayta minhum isaanirraa dheeysita irraa garagalta firaaran dheefaaf nama ija takkaan si eegu hojjetaan riiba jira. Wala muli'ita minhum isaanirraa guuttatta ru'baa sodaa fi holluuha. Nama ija takkaan hirriiba jiru takkaan kan si eegu ni sodaatta. Wakalbuhum sareen isaanii baasixun ziraa'eehi dhumdhummee lamaan bal'iftee jirti afaan godaa takkaahuu abaada godaa. Law ixxalaata yaa Muhammadoo edoo irra mul'atte garagalta dheefaaf jecha. Wala muli'ita minhum ru'baa sodaa holluu irraa guuttatta. وكذلك. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. وكذلك akkuma hunno harkaa namaatiin malee raffifne jechuudha. Amata 309 kanam tokkon arkin. وكذلك akkuma harkaa namaatiin malee raffifne sanitti بعثناهم isaan kaafne ليتساءلوا haa wal gaggaafataniif kaafne idduu isaanii ka sawwa hammam takka ta'e isa gaafa marma seenne jedhanii. ليتساءلوا بينهم idduu isaaniitti haa wal gaggaafatanii. قال قائل منهم guddaan isaanii tokko ni jedhe ja'aan isaanii tokko ni jedhe jechuun guddaan isaanii tokko ni jedhe كم لبثتم hammam takka goda keessa teessanii jedhe. قالوا ni jedhan لبثنا يوما edoo aduun mil'atini jedhan لبثنا يوما asri seenan ammoo goda sun isaan guyyaan seenan asrii guyyaa sanii seenan edoo aduun seenin hogguuniif edoo aduun laalin hoggo jee لبثنا يوما aduun seenaa bira jirti guyyaa tokko teenye boo edoo aduun laalin jee لبثنا يوما guyyaa tokko aduu mil'annaan asrii أو بعض يوم garii guyyaati boo jeenye. وكذلك akkuma isaan raffifne sanitti بعثناهم isaan kaafne ليتساءلوا بينهم idduu isaaniitti haa wal gaggaafataniif jechu. قال قائل منهم guddaan isaanii tokko ni jedhe hammam teeysan yaaboo goda kana keessa. قالوا jaan duuba لبثنا يوما edoo aduun millatin guyyaa tokko asri seenne aduun dhiihuu hin dhabne millatanii aduun ka asri jirti أو بعض يوم garii guyyaa teenye. قالوا jaan duuba boo ربكم أعلم rabbii keeysanii beeka بما لبثتم hamma teeysan rabbumaa beeka. فابعثوا أحدكم mee tokkoo keeysan nu erga بورقكم هذه يعني. Maallaqa keessan kanaan nu erga. Ilal madiinaa gara ganda Anxaakiyaa. Yoo isaaniiti magaalaanis kanuma duriif ta'a. Yoo isaaniiti mootiinis kanuma duriif ta'a. Yoo isaaniiti maallaqninis kanuma duriif ta'a. Tokkoo keessan mee nu ergaa gara Madiinaa Anxaakiyaa magaalaa teenyan nu erga. Falyanzur haa laalu ayyuhaa magaaloowwan irraa tamtu azkaa irra rakisha xa'aaman ji'a almataa ta'e. Tamtu irra qulqulli'ii haaraam irraa ribaa fa'arra. Tamtu irra rakisha maallaqatti haa laalanii ijoollee tokko nu gurbaa tokko nu erga. Falyaatikum haa isinii dhufu birizqi nyaataa dhugaatiin haa isinii dhufu minhu magaalaa sanirraa. Waan harke bitee haa fidu karra wayyaati maallaqa sun itti kanna itti kannan ergan. Wayya talaxxaf ammoo suuta haa deemuu akka namaa wal afaan hin dhufu. Quraanni walakkaan quraanaa fa'ii wayya talaxxafii kana jedhan kunoo. Walakkaan awwalaa aakhiraa fa'ii wayya talaxxafiidhaa jedhanii. Khilaafa illee haa qabaatu. Walaa yushiiranna bikum ahadaa nam tokko isin hin beeksisin. Achii dhufne asii dhufne nam tokkoof hin himin. Ammoo maallaqa kanaatu himuu jiraata. Afaan illeen himuuf jiraata. Afaan inni dubbatu afaan gaafa Daqiyaanuus ka duru. Magaalaan inni immoo itti ergu tuni magaalaa durii. Haaya. Inna. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. Innahum ammoo warri ganda Anxaakiyaa huni. Innahum ummanni keenya kan raayaane huni. In yadharu alaykum yoo isin irra mul'atanii isin arkan. Yarjumuukum dhagaanii cafaqanii isin gatan. Oo yu'iiduukum takkaawuu kufrummatti isin deebisanii. Nam tokko waliin hin himinaaf jechuudha. Isin hin beeksisin nam tokkollee. Maaliif hin ja'a ja'a. Innahum ammoo gandi keenya kan raayaane huni. In yadharu alaykum yoo isin irra mul'atan. Yarjumuukum cafaqanii isin gatan. Takkaawuu kufrummatti isin deebisan. Walan tuflihuu deebitan hin milkooytan. Idan abadaa inumaatu jechuudha. Yoo karaa kufrummaatti deebitan hin milkooytanii waliin jaa. Eegigaa. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Ammoo ummanni wal moroman wal didan ummanni sun mu'minaa keenya lakkii kaafirrinis keenya wal moroman. Wakadhaalika akkuma raffifne sanitti a'sarna alayhim isaanirra mul'ifne namatti geessine agarsiifne jedhama. Wakadhaalika akkuma raffifne sanitti a'sarna alayhim isaanirra mul'ifne liya'lamuun ummata baana ummanni akka beekaniif ballamni Rabbiin aakhiraa ballame ballamni Rabbiin qiyaamaa ballame haqqun dhugaa kijiban ta'ini. Ummanni kun dila san ta'anii ka'uun ka qiyaamaanis akkanuma akka beekan. Bara 309 ta'anii. وكذلك akkuma raffifne sanitti آثرنا عليهم ummata irra mul'ifne آثرنا عليهم isaan irra mul'ifne ummata ليعلموا الأمة ummanni akka beekaniif ballamni Rabbiin qiyaamaa ballame dhugaa kijiban ta'ini. وأن الساعة لا ريب فيها qiyaamaan shakkiin qabdu hanquun qabdu akka beekaniif garsiifne jedha. إذ يتنازعون oguu isaan wal moroman idduu isaaniitti oguu wal moroman أمرهم hujii ijoollee godaa san keessa akka yogga biitti wal moromte idduu isaaniitti oguu wal moromte amrii ijoollee godaa san irratti muuminaa keenya kaafirrinis keenya أمرهم hujii ijoollee godaa san keessa wal moroman keenya keenyaa miti. فقالوا duuba ja'an ابنوا عليهم بنيانا wahuma irra ijaara manni dhumanii miire achuma firraa dhiisaa wahuma firraa irratti itti ijaara. ابنوا عليهم بنيانا jaarmama tokkoon firraa achi cufa. ربهم أعلم بهم rabbi isaaniitti isaan beekaa. Amma gaa uummannitti dhufnaan akkasuma dhumanii bara. Gurbaan magaalaan baay'ee oguu magaalaa dhaqee waliin bitee jiru qacama. Eessaa dhufte? Eessa deemte? Akkasi gaa mucaan kunoo goduma gaaraa kanaa hin dhufu. Gaafa machi seentan asrii kaleedhaa achi seentan. Maallaqa gulaalan maallaqa duruu mootiin meeqa dabre mootiin meeqa. Achuma qacam godhanii qorannootti seenan himsiisan. Yogga dhufe asuman na eegaa gaamina olin seenee laalaa jedhee ogguu ol seene inni isaanuma hojii dhufe. Dhuman ol seenanii ogguu laalan kunoo meeqa. Akkam godhan amantii isaaniitiin nuti hin beeynu ittuma cufaa jedhanii. Kunno akkasi. Faqaaluu jaan ubnu alayhim bunyaanan jaarmawuma beete haa taatu jaarmawuma irra jaara. Rabbi isaaniitiin amantii isaanii beekaayii jedhan. Ammoo Rabbiin hime amantiin isaanii Islaama. Qaala alladhiina ghalabuu alaa amrihim warreen amrii isaanii irratti injifate jedhan wahuma salxanatu mootii gaafasiiti. Warri amrii isaanii irratti injifate jedhan wahumu salxana warra mootummaa qabu jedhan lanattakhidanna alayhim masjida mataskaana irra ijaarrannaa jedhan. Ummata keenya mataskaana irra ijaarrannaa jedhan. Akkasittis ma'anaa jabdu takkittii duraati. Yookiin akkam jetta seeta faqaaluu jaayyee qaala alladhiina ghalabuu alaa amrihim warreen amrii isaanii irratti injifate ja'an wahumul muslimuuna lanattakhidanna alayhim masjida masjida bira ijaarrannaa ja'an sharaa'i alqadiimaadha shari'aa durii amma mansuukhi jennaan obboleessa. Wanni Rabbiin nu odeyseef huuha ni jira jechu'u amma immoo mansuukhii jennaan. Irra gaariin ma'anaa aayaata warri amrii ijoollee sun irratti injifate warra hogguus biyya qabu kaafira masjidaniin kun mataskaana jechuudha. Mataskaanaa masjida jechuun bakka hodduttuu jira. Bakkuma Rabbiin itti gabbaramu jechuudha. Isaan akka isaanii Rabbumatti gabbaran. Haaya. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Ammaa sii lakkoofsa isaanii hogguu himu Rabbiin akkana ja'a. Sayaquuluuna gariin ummata sanii ni ja'an. Salaasatun ijoolleen sadii afraffaan sareedha jedhan. Wayaquuluuna gariin ni ja'an. Ijoolleen shani jahaffaan saree isaaniiti jedhan. Rajman bilghaybii yaadaa malaani jedhan waan isaan irraa fagoo jechuudha. Rajman bilghaybii jeella. Yaadaa malaani jedhan waan isaan irraa fagoo. Amma shaniin jechuu kan jedhamu. Rajman bilghaybii yaadaa malaani jedhan waan isaan irraa halaala jechuu maanaan ishee. Gariin anuma ajaa'ibaa wii bar. Taakka jee. Wayaquuluuna ammoo gariin ni jedhan. Sab'atun ijoolleen torba saddeetee isaan sare'ee jedhan. Jecha lamaan duraa laal rajman bilghaybiidha je'een. Sadii afraffaan sareedha. Shani jahaffaan sareedha rajman bilghaybii je'een. Yaadaa mala waan namarraa fagoodhaati je'een. Ammoo ni jedhan gariin torba saddeetee ifaan sare'ee jedhan. Kuni dhuga. Qul jii yaa Muhammadoo Rabbi yaalamu Rabbii kiyyaa beeka lakkoofsa isaanii maa yaalamuhum illaa qaliilun nama hamma xiqqaa malee. Faqaala Abdallah ibn Abbaas ni jee hum sab'atun wa saaminuhum kalbuhum ana min tilkal qaliilii jee. Ani xiqqaa Rabbiin baanu suni ijoolleen torba saddeetee isaan sareedha jee. Allah. Dhageessee? Falaa tumaari Muhammadiin ija Rabbiin. Falaa tumaari fiihim. Ijoollee san keessatti kaafiroowwan kanaan hin moromin. Illaa miraa'an zaahira. Moromaa hujjaa Qur'aanaa qabdu malee. Walaa tastafti fiihim. Ijoollee san keessatti nama hin gaggaafatin. Ahadaa nam tokko hin gaafatin. Ammoo aayaanni akka ishaaraa godhe lakkoofsa lama sadii fi shanaffaa rajman bilghaybii jedheen. Herrega yaadaa herrega waan halaalaatii jedhu waan qabataniin. Ammoo saddeeteysa torbaffaa saree wajji saddeet tahuun waa takkaan illee lolleen hin arrabsan. Abdallah ibn Abbaas akka jee isaan nama torba sa saree wajjin saddeeti ana min tilkal qaliilii jee. Ani xiqqaa rabbiin baanu suni jee ummata hamma xiqqaa. Falaa tumaari fiihim ijoollee san keessatti immoo hoo hin moromaa hujjaa qabdu malee jedhan. Irraayis hin gaafatin isaan irraa tokkollee haaya. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. أن يهديني ربي جيبون. أن يهديني. ولا تقولن نبي gaafannaan amrii Zalqarneyni faan irraa gaafannaan boruun isinii himaa jeen inshaa Allahu jenne. Yoggaasi rabbiin jaan ولا تقولن hin ji'ina لشيء waa takka baantanii hin ji'ina إني فاعل ذلك غدا baruu waan sun godhan ji'ina إلا أن يشاء الله yoo rabbiin fedhee yoo itti maxxansitan malee yoo rabbiin fedhee yoo wajji jettan maleedha. ولا تقولن hin ji'ina لشيء waa takka baantanii hin ji'ina ani waan kana immoo boruun dalaga hin ji'ina yoo rabbiin fedhee yoo itti idaatan malee jechuu maanaan ta'a. Yoo rabbiin fedhee yoo itti idaatan malee. واذكر ربك إن شاء الله kana dubbadhu Muhammadoo إذا نسيت ogguu irraanfattee yaadatte إن شاء الله ji yoo duraan irraanfatte ogguma yaadatte ji jechuudha. وقل ji'i عسى dhugaadha أن يهديني ربي rabbiin koo na qaceelchuun dhugaa لأقرب karra dhihoodha من هذا oduu ijoollee gaaraa kanarra karra dhihoodha رشدا qaceellotti. Amma oduun ijoollee gaaraa tuni waan nama qaceelchaatirraa akkasin laalgaa toohida qabatanii godhadheessuu waan ajaa'ibaati. Yoo godheessan biyya guddoo amata 309 irraa dhoysuun waan ajaa'ibaati. Yoggaanii fi isaan ka'an akkasuma gatuunis iddoo rakkoo takkan argin sakaraata rakkoo hin agarre akkanuma ru'ee irraa fudhata. Alla duuti akkasiinuma gaarii. وقل يا محمد كسفن وقل عسى dhugaadha أن يهديني ربي rabbiin koo na qaceelchuun oduu ijoollee gaaraa kanarra ka dhiyootti رشدا qaceelloo karra dhiyoodha. Duuba. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. ولبثوا taa'an goda isaanii keessa taa'an amata 300 taa'an سنين ji'a amataat وازدادوا idaatan تسعا sagal idaatan jechuun. ولبثوا taa'an goda isaanii keessa taa'an 300 300 taa'an سنين ji'a amataatti yogguu aduun lakkooyin وازدادوا تسعا sagal idaatan ammoo oggu ji'an lakkooyin akkami dubbiin sun oggu jedhan. وذلك أن في كل 33 وثلث سنة شمسية سنة قمرية كاملة يجعل. وذلك أن في كل 33 وثلث سنة شمسية سنة قمرية كاملة. يعني أما من 300 كوني tokko tokko amata 10 10 yoo irraa fuute aman sagal sagaliin bakka sadiin taa'u ni taa'a. Aman sagal sagaliin bakka sadii huni 30 30n bakka sagal ta'a. Amata 30 30n bakka sagal ta'a. Amanni kurni kurni ol fuute kuni ama 30. Ama tokko tokko gurraa ol fuute ama sadi sadiin bakka sagal ta'a. 30rra irraan ama 33 ama 33n bakka sagal ta'a. Wanni harkaa qabnu ama sadii. Amanni baatii 12. Baatii baatii amanni baatii 12. Baatii afur afuriin bakka sadii ta'a. Afur afuriin bakka sadii ta'a. Baatii afur afuriin bakka sagal hin teenye kaatee irra jirta. Amma 33 fi baatii afuriin bakka sagal nu taa'e. Amata 33 fi baatii sagal hoggu taa'an ji'atti yoo lakkaawan amma 33 fi baatii afurii fi ama tokko ta'a. Amma 33 fi baatii afur keessa ama tokko ka ji'aatiin dhufu. Ama tokko ka ji'aatiin dhufu. Ama sagal ka ji'aan dhufne akkasuma. وذلك أن في كل 33 وثلث سنة شمسية سنة قامرة سنة قمرية كاملة يعني. Yoggaanii fi amma amata 100 keessa amata oguu adutti amata 100 keessa ji'an yoo laalan amata 103, kaanis amata 103, kaanis amata 103. ولبثوا taa'an في كهفهم goda isaanii keessa taa'an 300 300 taa'an سنين ji'aa amata aduutti وازدادوا تسعا ama sagali da'atan oggu ji'an laallee jedhan. وذلك أن في كل 33 وثلث سنة شمسية سنة قمرية كاملة يعني آية. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. قل الله جي يا محمد ربيت أعلم أي عالم بيخادا waan ijoolleen goda keessa teesse rabbiin beekaa ama 300 fi ama sagal jechuudha. قل الله rabbiitiitu أعلم أي عالم beekaadha waan ijoolleen goda keessa teesse jechuudha. له rabbii fi beekumsi waan samii dachii keessa namarraa fagaate rabbirraa fagaate hin jenne rabbirraa wanni fagaatan jiru. له rabbii fi beekumsi waan samii dachii keessa namarraa fagaate rabbumaaf beeka. أبصر به maalumaa akkanatti isa dhageessise وأسمع maalumaa akkana أبصر به وأسمع jechuudha. Maalumaa akkana garsiisee akkanatti beeksise jedha. Haqa ما لهم khalqiif hin taane rabbii gaditti من ولي ana anti waa godhuufi ولا يشرك rabbiin hin hidhaatu في حكمه murtii isaa keessatti nam tokkollee hin hidhaatu jechuudha. Rabbumaa bar maalumaa akkana gaa rabbi garsiise jedha. Maalumaa akkana dhageessise dhagayamaa hunda. Maalumaa akka garsiise arkamaa hunda. Rabbumaan firraa jechi baata. أبصر به kun rabbumaa bar. Maalumaa akkana rabbi argarsiisaa godhe waan arkamu hunda. Maalumaa akkana dhageessise dhagayamaa hunda. ما لهم من دونه من ولي ولا نصير jechuudha. ما لهم khalqiidhaaf hin taane rabbii gaditti aanaa aantiin namaa waa godhu ولا يشرك rabbiin hin hidhaatu hukmi isaa keessa tokko namaan hidhatu jechuudha. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واتل قرأ يا محمد قرآن gama kee beeksifame kitaaba irraa biyyarra qara'i لا مبدل jijjiirraan hin taane kalimaa rabbi wanni jijjiiru hin jiru hin baddalamu hin nassakamu jechuudha. واتل قرأ يا محمد ما أوحي إليك قرآن gama kee beeksifame qara'i من كتاب ربك rabbii keerra لا مبدل kalimaa rabbiitii jijjiirraan hin taane ولن تجد rabbii gaditti isin agartu yaa Muhammadow ملتحدا irkootti irkattu agartu irkoon si baasu hin jiru. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر rabbiin jaa Muhammadin obsi yaa Muhammadow واصبر نفسك lubbuu kee hidhi warreen galgalaa ganama rabbii isaanii.